Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barnoota arfaffaatitti illee gad deebinee jirra. Kun amma dhawaatumaan keessa achi fagaachuu jirra. Amma uumama sagalee ilaallee turre akkuma xiqqoo dura. Kun amma uumama jechootaati. A jalatti jechoota sagalee gabaabaa, gamanatti ba jechoota sagalee dheeraa jechuudha kun amma. Fakkeenya laa, hidaasaa fa, lafa. Duratti sagalee yoo ilaallu sagalee gabaabaadha kun. La, fa, lafa. Bo, hidaasaa ru, boru. Ga, ma, gama. Qa, qara, qara. Bo, na, bona. Lo, la, lola. Mana, nama. Dhara, shira. Qalbeeffadhaa ilaalaa. Sagalee gaggabaabaa lamaantu walitti dhufe jechuudha. Sagalee lama callaa of keessaa qaba. Kun sagalee tokko, laallee sagalee tokko, faallee sagalee tokko, sagalee gabaabaa lamaan walitti jecha tokko kan hiika qabu nuuf kenna jechuudha. Lafa jechuun dachii jechuudha. Boru kunilleen jecha jechuudha. Amma kun jecha tokko nu uumeera, jecha hiikaa qabu jechuudha. Boru, boru gabaabaadha. Gama, hara, bona. Suuta dubbisan arraba irratti qajeelaan agartee suuta innaa qalbiidhaan dubbisanii ilaalan hiikaa isaatu keessaa argatan jechuudha. Lola, mana, nama, dhara. Laal, dhaallee ilaala kun akkamitti cuquliisaan kan barreeffamee jiru kun dhaa qubee dachaati. Shaa qubee dachaati. Shira, dhara. Kanaaf kun jechoota sagalee gabaabaa. Jechoota sagalee gabaabaa sagalee lama qofa of keessaa qaban. Sagalee lama qofa of keessaa qaban. Takka, lama jechuudha. Gama kana yoo dhufne jechoota sagalee dheeraati. Laa, faa, laafaa. Garaagarummaa isaa ilaalaa. Asitti dubbifamaan dubbachiiftuun lama lama. Asitti dubbachiiftuun takka takka. Amma namni tokko laafaa barreessuuf yoo kana kan barreessu taate gonkumaayyuu walitti hin galu jechuudha. Lafadha malee kun amma laafaa hin jedhu. Laafaa barreessuuf kana jechuudha dheeraa. Laafaa yoo gaggabaabbate lafa. Kunoo boru. Booruu, luka. Gama, gamaa. Qara, qaraa. Bona, boonaa. Lola, loomii. Guutuu, coomaa, daakuu, dheedhii. Bifuma kanaan shan barreessame komantii jalatti barreessaa deebisaa ilaalaati. Yeroo itti aanutti wal agarraa bifa kanaan irratti shaakala godhaa. Asumatti xumuramuuf deema. Nagaatti. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.